Yaada mataa isaati. Mirga isaati. Yaada mataa isaa haasa'u namni isa dhorka hin jiru. Quraana irra kan jirre asumaan naa baradhu. Hayyee Kingi Kamaal, gaafii si gaafadha ammaas. Dhalaa gabbaranii fuudhuun, gabbartii dhalaa ol kaasanii hizaabaan ala nama gaafachuun halaala moo haraama? Bar kun ilmii keetii miti, hoolan akka keetii kun waa'ee kanarra dubbatu mirga hin qabu. Yaante chiloota adellam, yaante biqaata adellam. Singitu kun gita keetii miti, hiriyaa kee soqadhu. Ati waa'ee xibaaxin beetirraa haasa'i, waa'ee fatwaa. Kingi Kamaal, baatiin beektuu dhaggeeffadhu. Waan haraamaati, waan haraamaa akka baran dhaggeeffadhu. Qabdu siin jedhe, ilmii qabdu, waa baradhu. Ante gashiimnu gashiimni waa baratuu qaba. Barnoota yoo taate narran beektu, yoo quraana taate narran beektu, sittiin gabbuurani. Quraana irraa يا bitamee dalagaa. يا نبي الرحمن الرحيم جري ما ناهمي معنى الرحيم مالي معنى الرحمن مالي. Rahmaaniin rabbii obboleessoo maqaa rabbiiti rahmaaniin. الله اكبر جاذبة عوام وين Awaamuu si dhamaa. Ilmoo kadhaan guddate deemi. Hin beektooti. Kadhaan guddate deemi, yoomiyaa ta'e dalagaa dhutti qaala. Rahmaan jechuun dhaggeeffadhu gaa Kinki Kamaal. Sheeka biraa ol baafna. Rahmaan jechuun raamanii rabbi sirraa jiraatu jechuu miti. Jal maal beektami, deemi qare aliifa qare horii. Maal gatii si darba gaa dhamaa eebifu beektu maa nama qorta duba. Dhamaa. Darba. Hay. Dhamaa nama ma'anaa bismillaahi hin beeynetu waa ilmi himee saansi haraara jedha. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Aboo bismillaahi. Kinki Kamaal. Bismillaahi sin qabanne bar ma'ana arrahmaani maali arrahiim arrahmaan adda baasi tafsiira isaa himimee horii. Arrahmaan maqaa rabbiiti. Qotiyyoo Maal akkanaa abbaa kana karaa duba. Qotiyyoo akkanaa kanatu waa nutti hima bannaate jimaan haraama jedha. Deemi aliifa qare. Beektu duba kariina sii deebisen fudhattu. Ati waan rabbi bira jiruun fudhattu. Akkamiin si godha obboleesso? Akka nama beekaa sirraa wajji nama fooloo si godhe, wallahi horii akka keetiitu fooloo si godhe jaldeessa. Asirraa hin si dhabamsiisa. Asirraa hin block si godhee si dhabamsiisa. Jimaan haraami jedhe, jimaan haraami. Dhaga'i. Ka gurguratullee, ka bitullee, ka nyaatullee, jimaan haraamun aziim. Ilkaan itti dhab. Otu bu'i. Xiqaalaa ilma haa. Kunoo halaala haya. Halaali jiiga kottu. Meesheenummaan inni kun halaala naan jedhu tokko lakkoofsa dhaadhu ol bahi. Tokko kee lakkoofsa dhaadhuuti ol bahi sheekni fedheme. Meesheeni ani sheeka, ani jaba, ani quraana qaree, ani tafsiira baradhe, ani hadiisa baradhe jettu lakkoofsa tokko naa dhahiitii naa ol bahi kottu. Laal Kingi Kamaal, siin ol galchaa dhaggeeffadhu. Yoo quraana irraa hadiisa ragaa wajjin naa naasoyne wanni na biraa gootu hin jirtu. Si galee? Ani sii dhufe ka mootummaan keessan ka Laal jirtan. Mootummaa miti, dhaggeeffadhu. Mootummaa miti, naa hojii Suudii Arabiyaa keessa jirra, yoo barbaanne walitti dhufna deemne. Naa Rakkoon hin jiru sana. kaalle wandi kaone naa. Dhuguma Kingi dhiiraati. Kamaal. Kingi Kamaal, mee ati dhiirummaa qabdaa laal. Laal Kingi Kamaal, ati dhiirummaa qabdaa. Obsi, quraanaan bitaa. Obsi. Laal. Kuni quraana ni gartaami? Ni agartaami? Ee, in arga, maal goonaree amma? Okay. Akkasumatti Hamza Hashimiin fida. Hamza Hashim fideeti wajjin haasoo ilaatillee gasuma kanarra teessa. Hamza Hashim hin fidin. Obsiniin fida, maal hin finne mitiiti. Inni jimma warra jimmaatti. Haasoo. Welcome. Ustaz. Salaamu alaikum. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkam, nagaa fayyaami? Fayya, galata rabbi. Akkin jeesi. Maali qoy, ulamaa tuttuquu jirtan, waa'ee jimaa wal qabatee, jimaa silaa hunda keenyatu ooyiruu qaba obboleessoo. Si galee miti? Maatiin keenya jimaadhaan jiraata. Ulamaayin jimaa namaa ni tuutu, ustaz. Qabeenya namaa Qoy ni kaamee ilaala. Ilaali, ibsaa keenya maali beeyta? Amma maaltu jira beeyte? An amma ooyiruun qaba, ooyiruu jimaa. Inni dhageessami, ooyiruu jimaatiin qaba. Viidiyoo isaatiin qaba barbaachisaa taanaan. Garuu ammoo ulamaa'iin waan fedhan yoo jedhan, ani lafaa kee namni wallalaan kun ulamaa'ii dura hin dhaabbadhu illee waan fedhan illee hin jedhuun. Sii galaa miti? Maaltu jira beeyta? Hamza. Waa'ee jimaa wal qabatee. Ustaas. Laal. Anaatu waan hin dubbachuu jiruuf beekaa, waan hin haasa'uuf jirus beekaami. Maali rakkoon kee jettee yoo rakkoo kiyya na gaafatte bareedaa. Haya, Yaada maali kee ammoo rakkoon yoo kee? natti dabarsitu ni ulfaata. Maali rakkoon kee Ayyee. yoo jette yaada gaarii. Ustaaz, ati Eshi. karaa teemi. Aha. An quraana kana 30n buuseetiin beeka. Sa'aatii kana naa qara yoo ta'e siif hin qara. Eshi. Usuula baradheen jira, shuruuxa baradheen jira, tafsiir baradheen jira. Aha. Mee quraana keessatti bakka jimaan haraami jedhu gartee takka. Hadiisa keessa bakka jimaan haraami jedhu gartee. Aha. Kitaaba fedharraa jiraatu bakka jimaan itti haraami jedhu gartee isin farqa kanaa deemsa. Xiqqoo kana sababi. Eshi. Xumurtee? Muree itti aantu. Okay. Warri asii ijoollee tap tap godha, yeroo tokko link illee godha hundi keessan. Hawaasni Itoophiyaa sigalee waan Wallaggaa fi Arsiirraan ala jiru, hawaasni keenya Jimmaa, Walloon, Kamiseen, Harargeen, dinagdeen keenya jimaadha. Jimaa gurguratee namni waa barsiisaa, jimaa gurguratee sangaa bitataa, jimaa gurguratee wanni jedhattiin qamaa. Garuu haqa jiru tokko yoo dubbanne, anama ooyiruun qaba, ooyiruu jimaan qaba, nin qama alleedha. Garuu ammoo waan jimaan hawaasa keenya godhaaru yookaan ulamaa'iin tokkoffaa umrii keessan sa'aatii jira tattaaffii gootan kana teessanii jimaa kanaan umrii keessan balleessaa jirtaniiti. Si galee, yookaan rakkoo tokko tokko isin irraan gaha jedhanii yoo ulamaa waa wal qabsiisanii dubbatan awwama tokko hin jiru. Maaliin godha? Jimaa kiyya nin qoofaradhaa, nin gurguradhaa, nin qamaas, garuu isaanii deebisaan kennu. Si galee miti? Li'annahu hawaasni biyya keenya amma waan nyaatu waan dhugu dhabee ilaa sadarkaa gartee bakti yoo nyaatee rabbi waan gaafatu natti hin fakkaatu. Li'annahu namni rakkate tokko aadalee waan shubahaa waan halaaliif haraama fakkaatu dhiisiitii haraamayyuu hin dalaga waan ta'eef. Bakki amma yakki guddaan maali beektaa? Ulamaatu numan dhaabbatin asin. Ilaala amma Sheekh Anwaari, Sheekh Anwaar, waan Sheekh Anwaar yoo sitti hime jechuudha. Ni beekan isaan gaafa Keeniyaarra dhufan Boolee Mikaa'il anaa fi Obsaa fi Hamzaa Ibraahimtu jira, nu bira dhufanii yeroo isaanii wal agarre isaan bira teenya, isaan cinaa teenya qamaan. Deemtanii? Ayyee inshallah. Ayyee bibi. Eshi. Isaan cinaa teenyee qamaana. Si galee miti? Isaan garuu suutaan nutti hima malee haraama akka ideem hin qabahin waan akkasii illee hin jedhan. Garuu dararaa jimaan qabu fakkeenyaaf yoo isaan gadi baasanii dubbatanii an kana sanallee hin jedhu. Isaan haramsaniif wayin jimaan haraama ta'a. Isaan haramsaniif hawaasni wayi dhiisa. Garuu wanni sodaadhu maali beektaa? Isin aartanii miira keessa galtanii nama yeroo hunda sa'a 24 asi gubbaa ta'e quraanaaf hadiisa barsiisu yoo isin waan hin taane jettaniin, Rasuulli maal jedhan sallallahu alaihi wasallam? "Man caadaanii waliyyan faqad aadantuhu bilharbi." Nama waliyyii kiyya, nama naan bule tokko namni isin irraa diina godhate ana waliin walin bahaa jedhe Rabbi. Ana dhukkee isin irraa kaasaa jedhe. Amma sheekni kun afaan isaa keessa quraana baha, hadiisatu baha. Isaan waan fedhan haa jedhan. Isaa walaala. Gaafa akka nama taraa akka Hamzaa tokkootti haa xumuru godha. Akka nama taraa Hamzaa tokkootti gaafa namni gadi bahee arrabsu, wallahi akka malee dhagahama. Yeroon akkana jedhu jimaan jimaan haraama jedhaan jiru, an nama ooyiruu qabu hin qabu beeki. Garuu bakka ulamaa tuqaa tuquu kanatti akka malee dhagahame dubbadhu. Okay, galatoom, ulfaadha. Ulamaa tuquu nuttis ni dhagahama, sittis ni dhagahama, warra ulamaa jaalatu, warra sheeka jaalatu illee ni dhagahama. Rakkoon qabdu sana. Akka balleessaa jiru ni beekna. Ulamaa arrabsuudhaaf akka balleessaa jiru ni beekna. Ammoo dhimma jimaa kanarratti ani sheekootii mana kiyya dhuftee haasoitus, ulamaa mana kiyya dhuftee dubbattus, torbaan tokko fayyama naa godhaa. Jimaa kana, waa'een jimaa kana akka gartee jaldeessi gizee dhagaa jalaa waa ol qabe jawwee jalatti arke waan dhagaa jalaa jambar jee kutu sanitti, sheekootii fi ulamaalleen gaafa kitaaba osoo bantuu waan jimaa garte akka jambar waan jimaa kana jettee bira kuttuun godha. Anaaf dhiisaa, torbaan tokko naa hayyama, san boodaan hin tooybadha. Ramadaanillee nas deemaa jira jeen hayyama gaafadhee waan jimaa kana irratti gabbee arrabsuudhaaf waan hunda fayyadamuudhaaf. Maaliif jimaa kana waggaa waggaan tuqama? Akka jimaan kun waggaa waggaan hin tuqamne, gizee kitaaba bananii waan jimaa harkan alla lakki salaamu alaikum irra dabra akka ustaazillee jiru, sheenilleen ulamaalleen bakka jimaa sana irra dabra akka jiru gartee waan hawaasaati, qabeenya hawaasaati kanan tuyin rabbiin waan dhiiseef qaba akka jedhaniifin arraba kana fayyadamaa jira malee arrabni badii akka ta'e wallaalee dhibbaan dhibba badii. Ayyee ibsaa. Ammoo Ayyee ibsaa kenna. ni fitadha obsa. Ayyee. Ati ulamaa'aa shee Muusaa Suwaalaa taakka, shee Amiin Ibroo, shee Aadam Tuulaa, ulamaa'aa nama kanaa oli jaalattu ni qabdaati. Nama kanaa oli jala deemtu ni qabdaa. Quraanaa fi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waan ta'eef. Xumurtee? Ayyee. Sadarkaa tokkoffaa irratti nama waa'ee jimaa kaasuu akka isaan amma booda maqaa jimaa hin kaasne waa'een irra dalagaa jechuu jirta. Kuni tokkoffaa Rabbii walitti si buusa. Ati ilaali amma tokkoffaa maali beektaa? Yoo ilmii qabaatte ilmiidhaan itti deemtee fakkeenyaaf sheeka bakka kamitti akkana jettee suutaan illee gaafachuudha malee. Fakkeenyaaf yoo kaa'atan maal jedhe Imaamu Shaafi'iin rahmatullahi alayhi, takkaa nama aalimaa walitti dhufe aalimii nama watee hin beeku jaahila malee jedhe. Akkamittii jennaan nama aalima tokkoon Rabbiin akkana jedhee Rasuulli akkana jedhe yeroon jedhe narraa fudhata jedhe. Wallaalaadhaan ammoo gaafa Rabbiin akkana jedhe gaafan jedhe maaliif beekta jedha kanatti kaafataa jedhe. Mo'ate moo mo'anne? Mo'ate. Amma ati amma qabsoo akka haaraatti eegaluuf deemta malee jechuudha laal. Waan nageenya buusuu fi gartee waan hawaasa keenyaaf bu'aa buusu tokko godhaan jirtu. Tokkoffaa ulamaa irratti namni nama hin dhiisu. Isaa walaala atummaanuu sheeka kana hin jaallatte. Yoo haaluma jiramu kanaan sheekni waan fedhan haa jedhu yoo callifneetuma inni qama'us qama'ee inni qoofurus qoofaree inni akaafus akaafate yoo nagaan jiraatame hoo akkana wayyu karaa nagaa. Wayyu. Ustaaz, gaafii tiyya naa deebisi. Eshi. Waa'ee ammoo Sheekh Muusaa Su'aalaa, Sheekh Muusaa Su'aalaa jechuun hafidhahullahu wa ra'aahu, leenca tawhidaa, hayyuu namaa, bilchaataa namaa, tasgab. Sirra bilbilan fakkaata, sagaleen kee hin jiru. Sagaleen jiraame? Jira sagaleen? Ammas namaa sirra bilbileensa. Kamsaa kana nama kamsaa kana ka ummata balleessu wallahi. Dhaabi, dhaabi, nama kamsaatii fi Muusaa daballee. Kingi gadi buus, gadi buus kingiin yoo ka wanni godhatu. Jimaan jedhan su'aalaa Sheekh Musaa Su'aalaa waan namni qananiidhaaf akkuma nama burtukaanaa maangoo nyaatuutti si galee waan namni itti fayyadamu malee waan gartee nama sakraansuu miti jedhanii isaan fatwaa godhanii jiran. Ammoo fatwaa erga godhanii ka'anii maal jedhan beektaa? Namni jimaa